السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جرجرت هردفتوتا في كبجبتوتا كي أكمل أجاكي سني سنين جتشا هرمي برانكي ويتك بعد سنين فإن اسمع سيتني هريات جرتين برانكي وجتشويلا برانكي نرو جتين تورتي كان دورا هركا هنكفى اللي في نمني لك أنا ما انكفى اللي نمو ما انكبو جلاني ميري كان أفلك أي سي كفى لوفيدا هرا إن اسمع لي برانكي قوتيونا جتني من برانكي إسي قولوني uffata kana jechuudha sinitti agarsiisa ooyaan ol ka'e uffata kana argitanii jirtanii halkan uffatti jechuudha uffata kana baay'ee jaalatti jechuudha ani wajjin bitannee ani isii biraa fixee jira bakka moofee jira jedha na gatuulleen garaana nyaatee garuu hin jaaladha garuu immoo moofee jira turee jira jette gaafa tokko ani immoo amma maal godha siitanii gati bakka addisiin bittu gattee yoo isa jaalatte akka isaa addisii hin bitattu jedheeniitiin ture garuu hin bitaaf jechuudha kana fakkaatu hin bitaa fi haaraa garuu maal godha kana seetan kun qumsaaxinii kanaanii walawwalaa isaanii walawwalaa lafaanis walawwalaa yoo isiin dhufte waan jettu walumaan laalla isiin kushiinaa jirti amma ani immoo kifilii kennan jira yoo isiin dhufteetiin jette sagalee isii yoo dhaga'e dhufuu isii walawwaluun eegala jechuudha kana xaxaragu awwaara irra waan isiin jettu hojumaa dhageeffannaa duraa hin barbaadu jetti moo bagattiin xara ittiin qulqulleessite jetti moo maaliif fuute jetti moo waan isiin jettu miira isii hojumaa laallaa na wajjin turaan isin jira obboleeyyan kiyya chaanaalli kun immoo haaraa chaanaala kiyya na guddisaa na jajjabeessan isiniin jedha chaanaala Soofii Shoo jedhu kana chaanaala kaan irratti illee warri na beektan Oromoo Farist irratti illee asillee dhufaatii kanallee na jajjabeessan na guddisaa isiniin jedha obboleeyyan kiyya hagasiin dhuftuyyuu wajjin turraa jechuudha taa'een eegaa hagasii wajjin turaan isiniin jedha maaliif jennaan gaafa tokko nyaata hojjedhe jennaani nyaanni kee barbaree bichaadha suuqiddallee itti baay'istee jette biraankiin irratti hojjette gaafa san aariitumaan maaliin hin deebisaaf jedhee bakka sammuu keessa na yaate akkasitti immoo nyaata irratti biraankii godhinatti naqqaati jedhee ani immoo gara kanaaniin dhufee jechuudha isin immoo like share subscribe gochuun na jajjabeessan isiniin jedha dhufaa jirti asuma eegaa akkasii Oh my God. ሲጀመር በቃ ልብሶችን አትንኪ። ከዚህ በኋላ እንጣላለን። ከዚህ በኋላ ከነካሽ እንጣላለን። የምር በቃ እቺ ብቻ ስጪኝ አንዴ። ያጸዳው ያለው ከኔ በቃ በኔ ቦካ አታች እና በኔ አሁን ለምሳሌ አርግል ይሄ ለማለት እንዳርገው ሀምጪ እሱ አሉ ከራስሽ እንትን አትይ። የራስሽ ተመልካቾች እንዴት ናችሁ? ደህና ናችሁ?
ሁላችሁም ሰላም ናችሁ? ያው ጀራሱ እየወለወለች አለ ይመስገን ሁሉ ሰላም። ያው ከልብሴ ውስጥ እያወጣች እንደዚህ ያው እየወለወለችብኝ ነው። ፍትህ ለልብሴ፣ ፍትህ ለልብሴ። ዳማ ስለሳ ስም ያጣጥፊ ምን እላለሁ? ራስሽ ነው መወልወል እናደርጋለን ብለሽ ካፍሽ ነው ይወጣ